warrakiinyihu hinagarri hinageenyihu Gurraacha Afrikaa Oromoo kaa'ikaa Iti manjaaroon baana jetti alangeeni teenya fardeeni Washawasha sirbii kaba mana botoroodha Rajat mashagoodha abbaan biyyaa Oromoo Ilmadeenaan jedhu kaba mana botoroodha Rajat mashagoodha abbaan biyyaa Oromoo Yuuf gootame arjoobne kunoo har'a keenye annooleef calanqoorra tarraan bishooftuutti raajii taane garaa laafne buluu keenyaan diinaaf salphaa taane waggaa dhibbaaf du'aa turre kunoo har'as duure malmallisa malmallisa maalyaa Uffata akkisaa keessi summiidha borsiri baay'een fuudhatin irra dibaa Irra dibaa borsiri baa Obsineerra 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 Obsa keessa darbee gabbara fakkaatu Of eeggadhu galeessaa sotoo tuffattu Kan teessumatti jibbite lafaa kaatee sitti sirbite Obsineerra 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 Obsa keessa darbee gabbara fakkaatu Aanne kola oduu seetee gade langara jabeessa tuudha Aanne kola oduu seetee gade Filatamtu kooyaa bashaatu jaalatamtu koondaan badhaatu maalumaaf dhuftee na laaltu hanga kopummaan namiitu. Yoomittuu moo jalala quuflee jibba feete muchuu chaattee maqte karaarraa dugda laatte omanatti taate hangam beekuu ani si miine atis beekta maaltu taana hanga mana teessee gama laalta naman beekne taata. Jedhi yaalolee koo daabee itti virvirtu moolee koo naqabii ammas ammasi. Lootida sibiilli gurra lootida mootida Oromoon durattuu mootida of galii wayyaa lubako Nandidinii dubbitiya Nannee yakkinii garaatiyya Nandidinii dubbitiya Nannee yakkinii garaatiyya An barbaadiyaa si dhabee roobaatiyya Jijiya Leko tu silala Ilma hadatiya Mambo de mandi Kagero de mandi Kanchini de mandi Nagamter Gimpi gupa wakakakan ho Ya jaalala ijoollummaa kan biyyaa Waan ammas arguun koo ani hin oolle Nan dhabe dachiirra kan si caale Waan na dhukkubuus waan na wallaale Gajjadee gafeera lafa laale Bakka cidhugamu mul'achaara Fardi dukkanaa sunida Chunna keessan jiru yantaloo gachiise riban qabu Kan keemmu akkamii atiru komaaloo natti miquban qabu Na jaallatam na jibbite na eeggatamu garaa ballatte kan koo garaanoo si malee jedhe
Irraada gamadii keessa margamaan waa jarana wajjina amanii giddaadheessaa gubanii alagaa bira fakkaate biyyaanu saamu dhufte bira fakkaatanii dhaanii biyyootti makanii arimaa muuziqaa keessa margamaan waa jarana. Baala nyaatuuf re'een taatu gonkumaa dhiitaanurraa bineensummaa baala nyaatuuf re'een taatu gonkumaa dhiitaanurraa. Immoo damma faalulee dhaqamtee yabiyya kumsa arjoorraan gimbii galanii atamayyuu achi teessa warroon atti dhaadatanii. Waateen kabiladhu lama keessa murannoo dhabaatu waan balleessa na jaalatu kootu dhugumaani na jibitullee beekna gayaanii. Oromoon obsaa kanumaa obsine obsistaan gaagabaa garaan dhufiniine adeemasi mashee maalu seeta yerroon kootuu lolee dhahee barbadeessa kan fuutatee ka'ee diinakka. Jaalalli too bareedu yaaduu beejimaa sirraan hafuunan dhufane eegi mirriseetumaa. Yabaatu dhiira beeka booda beeka yaraatu akkatti galee guffisan ulee jeeka yabaatu. Tiitirraan miidhamee si gaalee hammaan durbee fuudhee haasa'u wallaalee jaalalaa si qabuun si baafachuu sodaadhee barsi qaanfadhee. Allayyaan allayyumaa maaltu wallayyaa nuurufa jedhe alagaan alagumaa maaltu walagaan dhaan fedha jedhe kobbortaa ormi namaa baatu yoo abbaan ofii baattate malee roorroo ormarraa dhuftee maaltu namaa dhoowwa abbaan dhoowwata malee maaloo jabbiloota koo ya jabbiloota odaa jalaa kan nama nyaatu nu keessa jiran maasaan gamaa lafan baatu talbaa facaafa tataati. Ganna baasa na gombisa kai kerong kana mali danga darbe banda chila mapanarke kerong kana tina danga darbe banda chila mapanarke. Jalala ken kalayoto, wayada ken kalayoto, irbu kamna wayi chuto, bade ape maluki. Akabaden dufne gibe nanche kisu. Akabaden dufne gibe nanche kisu. Akanub sente ne mata beko ya donke nate sisu. Fatisfaro benon bona katama nagaro. Asham ya matat mabe asham ya damano. Asham ya nikise asham ya kunato. Asham ya kunato asham.